akkam jirtan nageenyi waaqayyo hunduma keessaniifuu haa ta'u. Hordoftoonni TNT Style YouTube keenna kan taatan hunduma keessaniifuu nagaa waaqayyo isinii hawwa. Hadda viidiyoo adda ta'e qabadhee dhiyaadheera. Please viidiyoo kana na hordofaa. Warri maatii keenan taane maatii keenna ta'uuni please nu jajjabeessaa. Walii keessanillee share godhaa. Gara hojii kiyyaa isin geessaa. Kunoo kan barii akka paastaati hojjetaara. Especially warri daayitii keessa eeggatanii nyaata daayitiif ta'u nyaata baay'ee gaarii fayya qabeessa veggie irraa akka paastaatti hojjetaa jira. Maashinii kana qabdan taanaan karaa salphaa hojjechuu dandeettanii gatii isaallee salphaa istoora kamiyyuu argachuu hin dandeettanii. Please viidiyoo kana laaltanii bira hin darbinaa. Gaafii qabdan taanaan komentii naa barreessaa. Komentii barreessuun keessanii viidiyoo gara biraatiif nu jajjabeessa. Shunkurtiin diimaanis akkanumatti tartiiba isaa eeggatee akka paastaatitti kanatti ciramuu qaba. Nyaata hedduu tokko baay'ee mi'aawu hojjedhaatii ittiin tajaajilamaa isiniin jedha. Timaatimii jajjaba ta'uu qaba. Sirriitti ka bilchaate oduu hin taane ka baay'ee bilchaatee hin jirre oduu ta'ee filatamaa. Sababi isaallee yeroo maashiniin kun akkanatti harkisu yoo baay'ee bilchaateera ta'e bishaan isin jalaa ta'a. Garuu yoo jajjaba ta'e kunoo akkuma kuwwan ta'aa jirutti paastaa ta'anillee kanumatti adda yaa'a. Hedduu tokko nyaata baay'ee mi'aa nyaata filatamaa tokko nyaadhaatii itti hojjedhaatii ittiin tajaajilamaa isiniin jedha. Fayyaana ta'a. Nyaata gara biraatiin hamma walitti deebinutti torbaan gaarii.